تعالى. Ayyee jecha Rabbiitu waa'ee kanaa addeessa. يقولون لو كان لنا من الأمر. Ni jaan duuba isa munaafiqoonni odoo nuu tahee gartee egaa amrirraa gartee taayitarraa aangorraa silaa nuu taheehi wanni takkalleeni silaa asitti waan dhumnu gartee namni keenya asitti israafan tahuu bar shahidummaan jaan beeyte isaan nama isaanii haa du'e namni keenya israafa tahe jedha. Ijoolleen ganda keenyaa gartee egaa abbootiin irraa dhumtee ijoollee yataamaa taate hangana qofaa itti dhagama beeki munaafiqaami. Wanti akhiraa isaan hin yaachisu laal. Silaa waa'ee si dhumnaa hiya. Ammas jecha amma wanni kanaa kun gaa sirriidhaa miti jechuudha. Looyin isaaniitu lookaan alana looyin bakka itti taatu qabdi bakka itti hin taane qabdi jettanati. Haa. وقوله. Waqawlii jecha Rabbiitu waa'ee kana addeessaa. الذين قالوا لإخوانهم. Hayyate gammantan isaanowwan jedhan sun obboleeyyan isaanii ka munaafiqaa saniini. قعدوا. Waqaaduu haala ifii tattaa'anii gandatti hafaniini. طاعونا ما قتلوا. Odoo hogguu duraa hafaa hogguu jennuun san nu dhagahanii silaa hafanii maa qutiluu silaa achitti waan dhumanii barii. Nama taa'in dadhabde waan ta'e isaa itti dhufa achitti hafanii amma kunu. Nuti maliinee shawwannee ganda keessatti ayyota keessatti jalaa hafne. Silaa gaafa san nu dhagahanii wayichi dhumanii ijaan jalaa lamma asitti amma dubbii wanni deemuuf. Egaa loo axaa'unaa kana. Qadara raamee duute jahaada baanii gartee achi dhumuu san. Silaa achirraa hafanii qadara jalaa bahan jechuu yaada laalama isaan. Silaan dhumaniya. Maa qutiluu. Haaya. الصحيح عن ابي هريره رضي الله عنه. Ay amma looyin gaa looyin taatu ni jirti. Looyin taatu gartee ammaan tana loola ana shuqqa alaa ummatii la amartum bisiwaak. Loola ana shuqqa jalaa jirti. La amartum bisiwaaki. Law ightasaltum liyawmikum haadha ammas. Guyyaa jumaatiif loo jalachittis. Looyin bakka itti taatu qabdiya. Looyin qadara inkaaruudhaaf hajaan hin taatu tammoo kheyrii rakkaasuudhaa hoo ni taati jennee akkasitti adda baafnee ilaalla jechuudha. Waliin naquun hin taatu. Adillaan hogguu dhufe kunis ahaamata adda qabda jechuudha. Ni taati hogguu kan taati san keessaa baafte. Kan taatuudha ammoo kun adillaan hedduu. Haaya. الصحيح عن Amma odoo magaalaa takka seentee maallaqa si harkaa fuudhanii mobaayila si harkaa fuudhanii ah boo silaan gartee abaluu wajji deeme wayin akkana taa'ee. Silaa mobaayila kiyya guddaa san mana dhiisee wayi hattuun na jalaa fuutii. Hattuun asitti isuma harkaa fuutii erbaayoo keessatti ofeeti. Waan adda addaa hogguu hattuun sirraa fuute loo hin jettu. Maaliif wanni qadaraan dabre waan ta'eef. Haaya. الصحيح عن ابي هريره رضي الله عنه. Ayy. رسول الله. اللهم صل على محمد ergamaan Allaati jee duuba. سلام ينفعك. Bololi waan si fayyadu irratti atiin kun yaa nama aqlii qabu takka yaa Abaa Hureyraa jeenii. علم الله. Rabbiin gargaarsifadhu yaa لا تعجز. hin dadhabin duuba atiin kuni أصابك شيء. wanni takka waan si tuyte ولا تقل hin jiin duuba atiin kuni إني فعلت كذا. odoo waan akkanaa dalagee silaahii كان كذا وكذا. silaa akkanaa fi akkana taate gartee wanni sun silaanarraa haftee miti hin jiinii. لكن قل قدر. Akkana haa jennuu jii duuba rabbumaa dabarsee waan kanaa ما شاء فعل. waan fedhe hojjetaa barii. إن لو تفتح عمل الشيطان. Lowloowiin tun gartee gaa dalagaa shayxaanaan nama bantii barii qadara inkaaruu jechuudha. San si bantiya. Haaya. فيه مسائل. As keessa firdii hedduutu jira. Ta duraati. تفسير الآيتين في آل عمران. Hiika ayata lamaanii gartee gaa amma Aala Imraan keessa akka ta'e san laaluu qabda. Ayata lamaan sanii wahuma ayya wahuma aluula kadura الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا سن. خلما فادا يقولون لولا لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا سنية. ثانية. أكرت ربي دبي ثاني أركاب الليسة ولكن الله تعالى أبطل ذلك لو ثاني أركاب الليسة بقوله قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم يجي. Odoo mana keessa teessanii jihaadaa bahuu baattanii guyyaa san nurraallee cufattanii akka tasaa akkuma fincaanii gabbeetti wab godhan jechuudha. Fiigaa waraanni karaa fiigu. Takka hooma takka dhawaa. Akkuma ta'e ta'eetuma bakka itti lafa dha'uu sanii gabbaa horiillee jalaa badee horiin barbaadee oduma deemuuti. Leeb shiftaan karatti. Kasilaa du'a sodaa jecha jihaada irraa hafe shiftaan isaa wadalaarree barbaada. Achuma lafa darbite jechuudha. Laal hin hafne. Labaraza itti gabbaa jee bakka itti lafa dha'u san bakka itti kufu san ittuma gabbaa jee odoo jihaada irraa du'a sodaa hafeeyu. الثانية. Asaaniyatu jechuun gartee lammaffaanii السائل عن قول لو. Dhoorkaa gartee ifa baatuu taate jecha loo jechuu sanirraahi. أصابك شيء. Hoggu wanni takka si tuyxe loo odoo jechuu sanirraa dhoorkuu jeeya. Hayya gartee saalisatu sadeffaanii. المسألة. Hayya gartee sababaa gartee gaafii kanaa murtee tanaa himuu jeeya. Sababaa murtee tanaa gaafii tanaa himuu jee gaafii lowlooyii tanaa bi'anna dhaalika bal lowloowiin suni yaftahu amala shayxaan sababaan dhoorkaan loowirraa dhoorkaan godhameef loowii tanaatu dalagaa shayxaanaa nama banaa barii jechaadha je. الرابعة. Afraffaanii. إشراد إلى كلام الحسن. Qajeelchuudha gartee gama kalaama gartee gammaan tana hasansanii qajeelchuudha barii jechaadha je. Kalaama gaariitti jechuusi. Kalaama gaariitti jechuudha. Kalaama hasan ta'etti kalaamni hasan ta'e fakkeenyaaf kaamisa irratti muraabiyaa irratti raabiyaadha. Waani walaakin qul qaddarallahu kalaama gaarii qajeelchuu jechuun qul qaddarallahu wamaa sha'a faalaa santu kalaama gaarii jechuudha. الخامسة. Shanaffaanii. بالإنس. Ajajuudha gartee bololinsatti ajajuu jeeyya. ما ينفع. Waan nama fayyadu irratti bololuu jeeyya. الاستعانة بالله. Rabbiin gargaarsifatuudha wajjiinii. السادسة. Jaffaanii. ما ينفي ذلك. Dhoorkuudha gartee faallaa sanirraahi sun gartee dadhabbiidha barii jechaadha je dadhabuu sani ajzi. باب النهي عن سب. لقوله ولا تعجزن فإن قال العجز قلت ليس باختيار يتم الإنسان عجزي واختيار نماتي جنان فالإنسان قلت قد يصاب بمرض فاتقما فكيف لا النبي قلت أمر قلت جنان أجيب بأن المقصود بعجز نسي التهاون ولا في سورة بخاطب والكسل عن فعل الشيء لأنه هو الذي في مقدور الإنسان خنا بخاطا ولا في سخناته عجز جامع تربين دبي سفديس ركب سفاد آمتي يخون akkasin laallaa jeen haa. باب النهي عن سب الريح. Ayyee qilleensa arrabsurraa dhoorkuu. أبي بن كعب رضي الله عنه. Ayyee. أن رسول الله. اللهم صل على محمد ergamaan allaati jee duuba. لا تسبوا الريح. Qilleensan arrabsinaa jee. إذا رأيتم ما تكرهون. Hogguu wartee gartan waan jibbitan hogguu gartan faquuluu jaa hogguu waan jibbitan gartan sani. اللهم إنا نسألك. Yaa rabbi si kadhanna kheyrii gartee gaamma qilleensa kanarraa si kadhanna yaa. ما فيها. Gaarii waan isii keessa taherraa si kadhannaa barii. ما أمرت به. Gaarii waan isiin itti ajajamte san irraa isi kadhannaa barii sitti maganfannaa ta'e badii qilleensa kanarraahi hamtuu waan isii keessa tahe irraa sitti maganfannaa ما أمرت به. Hamtuu waan isiin gartee gaa itti ajajamtee balleessuu deemtu san hamtuu akkasii dalaguu dhaburraa sitti maganfannaa. رواه الترمذي. Aaya akka waan san hin dalayne jechuudha hamtuu waan itti deemtu qabdi isiin badii ganda tokko waa balleesse achi deemti ganda akkasiin hin godhin jechuudha hamtuu isii keessa qabbana qabdii dhukkuba qabdii vaayirasii adda addaa keessa jira kanaas kheyrii isii keessa midhaanumatti azorrattee fa'aa midhaan nagaa adda sii baafti gandi keenya taa'ee Suleeman jiru san udarra taa'anii Suleeman jedhanii balulluqataadha. Suleemantu qilleensa kun laaffisee fi rabbiin deemee ittiin deeme jechuudhaaf akkas jedhisa. Suleeman yaaman Suleeman waa yaamuun gaarii qilleensa hatti yaamtu rabbi itti yaamta malee Suleeman itti yaamtu bara.